Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'in. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zabana Nabi Suleymaan keessa shimbirroo takkaatu Nabi Suleymaanitti dhufee namicha tokko gartee duba kissii himate. Yeroo kana namtichi kuni yeroo cufaa mana shimbirroodhaa kana jalaa balleessee killee isiidhaa gartee duba jalaa gad naqa ture. Mana isii jalaa diiga ture. Iz'aaja gartee duba godhee rakkisnaan dhuftee Nabi Suleymaanitti himatte. Namicha kana gartee duba ni yaamsise. Nabi Suleyman yaamee, Shimbirroon tun gartee duba allaattiin tun si himachaa jirti. Lammada gartee mana isii jalaa hin diigin. Je'een. Yeroo kana gartee duba marhabbaa je'ee namtichinis biraa deeme. Ammas gartee duba turanii turanii muka gubbaa baheetuma namtichi ka fitinaadhaati shimbirroo san gartee ammallee jalaa diige. Hoggaa kana gartee duba ammas shimbirroon deebitee Nabi Suleymaanitti himatte. Hoggaaniif himattu Nabi Suleymaan namticha ammallee yaamsisee, aboo duraan digii siin hin jennehii ganaa itti hin deebi'u je. Xabi'uma ilma namaati. Amma gartee duba namtichi kuni tana booda Nabi Suleymaan jinnoota lamaan tokko yaameeti namicha kana yoo inni tana boodaan mana shimbirroo tanaa gartee duba deebi'ee ka jalaa diigu taate, ajaja keenya fudhachaa hin jiru waan ta'eef bakka lamatti addaan qurxum godhaa je'e. Nabi Suleymaan labsii kana irra baase. Hoggaa kana gartee duba ammas namtichi guyyaa biraatillee harkaan nyanyaataan saha gattaa'u didee mana shimbirroo sanii ammas deebi'ee jalaa diige. Hoggaa jalaaf diige booda shimbirroon ammas deebitee gartee duba Nabi Suleymaanitti himatte. Yeroo kana gartee duba jinnoonni gaa akkuma Nabi Suleymaan qaceelfamatti kannetti namticha kana gartee duba bakka lamatti addaan muruudhaaf yerooniif dhaqan, namtichi guyyaa kana gartee duba akkuma carraa tahee gizeeniif gartee duba deebi'u nama tokko karaa gubbatti ka gartee duba rakkataa beelawaa tokko nyaata kanneefi bira dabre. Namtichi kuni gartee duba hoggaaniif dhayxee jinnoonni suni isa kana addaan muruudhaaf hoggaaniif gartee duba dhayxu, kunoo gartee maleeykota Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sababii sadaqaa sanii maleeykota ergee namticha kanarraa deebise. Hoggaa kana gartee duba Nabi Suleymaanitti jinnoonni deebi'anii, maaliif namticha tarkaanfiin isiniin jee irratti hin fudhatinaa jennaan, Allahan subhaanahu wa ta'ala sadaqaa gartee duba inni kararratti gartee nama beelawaa tokko nyaachise tokko jechaaf Rabbiin gartee duba lubbuu isaa isa baasee, nutilleen gartee duba maleeykonni akkasii gartee duba irraa nu dhorkanii saniif itti gahuu dadhabne je'anii Nabi Suleymaanitti himan. Ashahid yaa ikhwa, ee gartee duba obboleeyyan kiyya, wannin taarika kana kaaseef sadaqaan gartee duba hagam takka yoonif gartee duba sadaqanne musiibaadhaa fi balaalee hedduu jala akka nu baastu seenaan tun nutti addeessiti. Ati gartee duba kheyrii hin tuffatin, sadaqaa gartee duba xiqqoo haa taatu guddoo haa taatu, ihsaana tola ooluu gartee duba namarti hin nyeephahin, gartee duba hokaa hin hiifatin, hin gartee duba duuba hin rincicin, waan qabdurraa gartee duba sadaqadhu. Sadaqaan hulaa balaa cufti, hulaa kheyrii sii banti, musiibaa si gad deemuu jirtu sirraa deebifti. Sadaqaan wamaa adraakama sadaqa, akkuma gartee duba waliin beeynu sani warra gartee waan qaburraa sadaqatee musiibaa jalaayis ee walame Rabbi nu haa taayisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.